Ashamaa, ashamaa, harka fuunee daawwattoota keenya bakka jirtan marattu nagayaa fi fayyaa, guddinaa fi milkaa'ina isiniif hawwaa. Egaa deebinee dhufne har'allee mata duree biraatiin, mata duree karoora 50 jedhuun. Karoora 50 maali? Bal'inaan waliin haasofnaa, turtii gaarii ana wajjin Su'aad Mukhtaar. So karoora 50. Akkuma guusin karoora 50 kana dhageessan, maali dhiiroo, maal jechuu barbaadde jettaniitiin, anis gaafan dura jecha kana dhagaye namarraa hin dhagaye, nama business keessatti, nama jijjiirama keessatti akka if duretti ilaalutu karoora 50 kana naa hime. Nama kana akka tasaa walitti dhufne, ani business biraatiin dalagan ture. Waa barbaadetiin isa bira dhaqe, namaatu na ergee isa bira dhaqee. Gaafan isa bira dhaqe nama, well, gaafa san keessatti nama maybe umriin isaa amata 55 irraa hanga amata 60 nama tahu, umriin isaa ogunii fi shalaguu jechuudha. Garuu gukkatti ilaaltan nama bareedaa, qaamni isaa qaama nama ispoortii dalaguu, nama fayyaa, nama sadarkaa bareedduu jirtu, nama jechuun dalagaa gaarii dalagaa ture ni fakkaata. So bira dhaqeetiin maal haajamtee naan jee, ol ka'ee akka gaariitti na simatee, waan hin barbaade na gaafatee, namoonni biraatis ni jiran turan biroo isatti, namoota san wajjin hoggoonii fi inni haasa'u akkattiin taa'ee ilaalaa ture. Namni kun environmentii bareedaadha uumee, akka gaariitti bashaashaa namaa walii gala haasawaa ture. Then eega isaanii wajjin raawwateen booda nan taa'eetuma ilaalaa ture. Then kara kiyyaas deebi'ee maal si haa gargaaru naan jedhee, waan isa waan na gargaaru san itti himuu kiyyaan duratti haalli itti namatti simatu haala natti tole waan ta'eef appreciate godheetiin. Anyways, osuma haasofnuu haasawa keessatti maali, waan maal dalagaa naan jedhee, dalagaa tiyya akkanan dalagaa, akkasin dalagaa, akkanan akkanan godha jedheetiin akkana jedhee itti himaa ture. Wow jedheetiti akkatti taa'ee na dhaggeeffata ture. Well, akka gaariitti narraa jechuun ni jira, namni akka gaariitti sinirraa dhaggeeffatu tokko impressed ta'ee na dhaggeeffataa ture. Oh, jechuun amma isaatu haasa'uu deema, garuu inni isaa dhiisetti ana dhaggeeffachaa ture. Dhiifama hogguu nan jedhe, "No, no, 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 no," jedhe, if duuba na deebistee naan jedhe. Okay, akkamiin jeen jennaan, ana ama 25tti karaa amata 26tti na deebistee naan jedhe. Well, anis amma baruun barbaade, maali secretiin achi keessa jirtu, iccitiin achi keessa jirtu maali je'eetiin gaafachuu jalqabe. Maal ture gaafa waggaa 25, maaltu ture naan, ani gaafa waggaa 25 karooran karoorfadheetu jira. Already gaafa san keessatti maaliin yaada ture je'eetiti natti himuu jalqabe jechuudha seenaa isaa. Hogguunii fi ati amma 25, umrii bareedduu, umrii bilchaattu, umrii waa hedduutti dalaguu keessa jirtu keessa jirta. Umrii san irratti dhaabbadheetiin karoora baafadhee, ammaan tanaan already nama dalagaadhaan, well, sooramee naan jedhe, nama already xurataa bahee naan jedhe. Well, hin jarjarree jechuun ogummaa maaliin dalagaa turte, maaliif ni beeksisa, nama haalan dalagaa position bareedaa ture akka ta'e ni beeksisa. Maaliif xurataa baateree hin geenye xurataa bahuu bakka sanitti gunan jeen, karoora kiyyaa naan jedhe. Karoorri kan kee maal jennaan, karoorri kiyya xurataa waggaa 50tti bahuudhaa naan jedhe. Okay. Kana kanin karoorfadhe garuu jee deebi'e ammas anaa waggaa 25tti naan jedhe. Okay, how come? Irra hedduun businessaa, warroonni businessaan guddatanis, by the way, irra hedduun warroota company isaanii guddisan, irra hedduun warroota akka dhuunfatti bakka guddoo gahanii karoora isaanii irratti, really karoora isaaniitiin akka gaariitti dalaganii bakka guddoo gahan hundinuu karoora kana fayyadaman, which is waggaa meeqa akka ta'e detailii namicha kana waliin haasawaa dhufne jechuudha. So maal naan jee, irra hedduun namaa plan akkasii hin qabu. Irra hedduun namaa gaafa ijoollummaa isaa taphatuudha fedhaa, bashannanuudha fedhaa, taa'ee waan hin taane fi waan haasawatti yeroo isaa dabarsuu fedhaa. Filimaa fi, well, application adda addaa kana keessa taa'ee yeroo isaa dheertuu gumaa miti yeroo ammaa kana keessatti, especially yeroo ammaa kana keessatti. Inni garuu gaafa san keessatti wanni inni na hime kana ture. So maal naan jee, ani karooran qabaa naan jee. Okay, karoorri gaafa san keessatti bi'a. Karoorri naan qabu maal jee, amma akka gaariitti karoorfadheetiin plan godhadhee jechuun sararan qaba jee. Sararan akka gaariitti tilmaammadhee deemuun hin qabaa naan jee. Wow, it's so impressive. Okay, sararri kan kee maal fa'aan jeen. Sararri kiyya ka duraa maal akka ta'e ni beektaa naan jee. Okay jeen. Ogumnii fi umrii tiyya keessatti dalagaa bareedduu secured na gootu jechuun dalagaan irraa jiraachuu danda'u jechuun ogummaa kiyya fooyyessee waan fooyya'aa tokko dalagee financially tasgabbaa'ee jiraachuudha. Employmentii irratti yookaan qaxaramee, damooza gaariin qaxaramee dalaguudha. Sararri kaduraa kanin karoora amata 50tti karoorfadhee jedhe. Okay, it makes sense. Okay, employmentii bareedduu jiraadhee saniin boodan, which is maallaqan argadhu sanirraan karoorri kiyya lammaffaadhaa jee. Okay, karoorri kiyya lammaffaadhaa. Qaxarameetiin dalagaa jira, jiruurraa jiraachaatiin jira. Karoorri kiyya lammaffaadhaa family gadhaabuudha jee. Which is amma namni kun amata 25 isaa amata 25, isaa amata 26tiin naa himaa jira jechuudha, of duuba deebi'ee. Almost akka diraamatti natti himaa ture. Okay jeen, so family establish godhee, jiruu tasgabbooyituu, ilmaanis horee, maatiitii akka gaariitti yeroon kunuunsuun qabaa, yeroon qabaa, yeroo ilmaan kiyyaa kennee, ilmaan kiyya akka nan barbaadutti, akka isaan boru heegarii qabaatanitti, akka isaan boru ilmoo gaarii, ilmoo abbaa ajajamu, ilmoo haadha fi abbaa beeku, ilmoo rabbii, ilmaan rabbii isaanii beekan, ilmaan hawaasa isaanii tajaajilan akkasii dalaguudhaaf yeroon hin qabaa jedhama. Which is dalaguuf jechuun karoorfadhe jechuudha. Kuni karoora isaa kan lamadaati. Okay, it makes sense. Maaliif amma karoora isaa booda akka na ajaa'ibaa ture haalli inni itti haasawaa ture. Then karoora kiyya kan sadaffaadhaa jechuun lineii kiyya kan sadaffaadhaa, maallaqan asirraa argadhu kana, maallaqan mindarraa argadhu yookaan maallaqan galiirraa argadhu kana investii godhuudhaan qaba jeetiin karoorfadhe jee. Karaa investii godhaa? Karaa businessoota adda addaa, fakkeenyaaf lafa magaalaa irraa xiqqaashoo gabbaatee, well, I don't know, maallaqa xiqqaa tokkoon bituu dandeessa ta'a ammaaf. Maallaqa walitti qabee, maallaquman damooza irraa argadhu yookaan maallaquman dukkaana kiyya irraa argadhu, whatever isin jechuu ni dandeessanii, walitti qabee save godhee investmentii yeroo tiyyaa fi beekumsa tiyya narraan fuudhannetti investii godhuu. Fakkeenyaaf real estateii adda addaa, maallaqa walitti qabatte kanaan real estateii adda addaa keessatti investii godhattee, okay, ati irraa kafaluu ni dandeessaa. You are living, asitti jiraachaa jirta, maallaqa ni qabda, damoozas ni qabda yookaan galii qabaachaa jirta. Galii kan kee kana hanga tokko investii gootee karoora yeroo dheeraa qabaattee deemuudha, akkasittiin deemaa jira jee. Okay, it makes sense. Then amma gaa karoora waggaa 50 naa himaa jiran irraanfatina. Maaliifi karoorri waggaa 50 hangam akka ta'e, akkam akkamitti akka jiruu isaa jijjiiranatti himaa jira jechuudha. Then kana jechuun maal jechuudha? Yeroo gaariin qabaa, investmentoonni kiyya suuta guddataa jiran deeman, waggaa 5, waggaa 6, waggaa 10 boodan gradually. Fakkeenya farraan tana yooni fi xiqqasho magaalaa araraa jechuun magaalaa keessatti ni bita yoo jette qaaliidha, bituu hin dandeessu ammaaf. So maal goota? Magaalaa irraa xiqqasho ala baateetuma bittee dhiista maallaqa xiqqaadha. Then waggaa 2, waggaa 3, waggaa 5, waggaa 6n booda baatee mee warraan tana ati qashii 20,000, 30,000, 40,000tti bittee, waggaa 5, waggaa 6n akka irraa maybe 500,000, 600,000 ta'uu mala, you see. So karoorri isaa kanaa jecha kana ture jechuudha. Then saniin booda maaliin godha ja'a karoorri kiyya? Okay, san booda hon jeen karoorri kiyya kan itti aanu, sararri kiyya kan itti aanu, well, already eegan ilmaan kiyya irratti investii godhee, ijoollee kunuunsee, dalagaa bareedduu qabaadhee, sarara investmentii kan yeroo dheeraa boodan maallaqa naa galchu godheen boodan, hanga kanatti an already beekumsa argachaatiin jira waan adda addarraa jechuun if kunuunsaatiin dhufaa jee. Then sararri kiyya kashanaffaadhaa jee, hin beeytu atiin kun hogguunii fi dalagaan tante yoonii fi akka tasaa dalagarraa si qannasan yookaan layoff si godhan yookaan investmentiin ati maallaqa irra neexee sun akka tasaa succeedii godhuu baatte, maaliif sababoota adda addaatu jira, by the way, maybe lafa real estate kaati bitte san irratti rakkina akka ta'a yookaan warroonni real estate ati irraa bitte sun maallaqa si jalaa fudhatanii badan ta'a yookaan warroonni ati invest itti goote sun wal ifiif wal lolanii hidhaman ta'an jechuun. Life is uncertain. Jiruun addunyaa tuni wantumti ati irratti 100% mirkaneeffatee dalagaan ati dalaydu hin jirtu waan taateef backupiidhaan qabaa jee. Backupiin kan kee maaliin jeen jechuun yoon dalagarraayis naqannasan, yoonii fi akkanaan karoorfadhetti waggaa 50n san keessatti bakka hin barbaadu san yoonii fi gahuu baadhee plana biraatiin qabaa jee natti hime. It was amazing. Okay, haya, itti naafuuf hin jeen. Amma waan hin dhufeef irraanfadhee beekaa. Maaliif jechuun an akka inni na gorsuuf hin dhufe, inni already gorsa biraan naa kennaa jira. So I am investing on my personal growth naan jedhe. Ifir guddina kiyya irratti, sammuu tiyyaa fi skillota adda addaa yookaan dandeettii adda addaa develop godhuufin koorsiilee adda addaa, leenjiilee short term leenjiitu jira. Leenjii jechuun yeroo muraasaaf fudhattu, leenjii ji'a 3 yookaan koorsiilee ji'a 6, koorsiilee gaggabaabduu jira. So still I'm keeping in progress, I'm keeping in growth. If guddisuu irratti, if kunuunsuu irratti, beekumsa adda addaa, environmentii adda addaa irratti if kunuunsuudhaaf, teeknooloojiidhaan wajjin deemuudhaaf, haala haaraa dhufu wajjin deemuudhaaf ani ifin guddisaa jiru. Kun pilaana sarara biraati, which means so kana godhaatiin turaa jee hanga umriin tiyya amata 50 geessu. So gunifin umriin tiyya amata 50 geesse, amma investmentiileen kiyya kun maal taha jee, investmentiileen kiyya kun if danda'an. So of duuba ammas sana deebiseetiti ilmaan kiyya maal ta'uudha qaban jee. Ani ilmaan kiyya irratti wanni ani invest godhuuf, ilmaan kiyya gaafa nan amata 50 gahee ijoollee xixiqqoo ta'uu hin qaban, safar godhuu hin qaban. So waggoonni finan umriin tiyya amata 50 guute, ilmaan kiyya barnoota isaanii high schoolis fixanii, higher educationis fixanii, yookaan yuunivarsiitii irraas bahanii eebbifamanii, dalagaa qabatanii, already maatii isaanii establish godhatanii, gargaarsa kiyyaan alatti, which means naa gadi hin tahan, naa ol tahan malee. You see, maaliif waggaalee 25 jirtu tana aan akka gaariitti karoorfadhee, ilmaan kee already maatii horee, maatiin horadhe kana akka gaariitti barsiisee, gunin humna qabu, humnan qabu kanaan ijoollee tiyyatan akka gaariitti support godhe, already bakka qabatanii jiran. Already investmentiin ani invest godhe sun ammas maal naa tahaa deemti? Naa guddataa, naa guddataa deemti. So gaafan ani amata 50 gaheetti already ani matured ta'eetiin jira, umriin tiyyas just amata 50 irratti dalagaa dhaaba jee. So gaafan an arku san inni already dalagaa dhaabee jira. Okay. Maaliifi dhugumattu akkuma karoorfate sanitti ilmaan isaatis bakka gahaniifi jiranii, ilmaan isaa already dalagaa qabatanii, ka fuudhes fuudhee, kan heerumtes heerumtee, kan bakka gurguddoo, sadarkaa gurguddoo irra jiran. And by then inni oggoonii fi waggaa 50 already retire godhee jira. And investmentiin inni ifirratti invest godhe suni kaampaaniilee gurguddoo keessatti even after that jechuun career isaa san yookaan dalagaa isaa san dhiiseen boodan, investmentiin inni kaleessa ifirratti invest godhe san kaampaaniilee gurguddaa akka international irratti board member ta'eetitti, well, yeroo takka takka enjoymentii qofa dhaqee isaan gargaara. NGO adda addaa keessa dhaqeetitti volunteerly dalaga ture. You will be amazed. Gaafa amata 50 already pilaana isaa lafa kaayyateetiti already dalagaa ture. And jeetuma laale, because ani hanga sanitti takkaa namni akkas je'ee na gorsu yookaan namni waggaa 50f pilaana kaayyadhu yookaan waggoota 25 as deemtu kan akkana godheetiin akkana godhe nama jiru takkaa dhaga'ee hin beeku. So okay, duuba yoon ifin fail godhe, yoon ifin investmentoonni kiyya sun hundi fail godhe, already maaliin qabaa? Wanni hundi yoo gubateellee beekumsi kiyya kan inni irratti invest godhee barataa jiru kun maal hin ta'u naan jee, hin dhabamu. It is mine, kan kooti, kan dhuunfaa kootiti. So bikkan fedhee fi yeroon fedhetti dalaguu danda'a jeetiti na amansiise, which is true. Then ani maalin jeeni, okay, kan hundaa duuba achiif godhuu akkamitti hin danda'are? Okay, ati you are right, an takkaa dhaga'een beeku, nama akkanas haasa'u dhaga'een beeku, dhuguma akkasitti karoorfachuun na barbaachisaa. Akkamittiin karoorfadhareen jeen. Kadura dursoo maal kanaan jeeni beeytani? Yeroo tantee akka gaariitti manage godhinaan jee. Maaliif kun hundinuu yooni fi yeroo kan kee guyyaa qabdu akka gaariitti manage godhuu dandeesse malee alatti you have to manage tomorrow. Tomorrow jechuun har'aan tana manage gooteeti boruu kan kee manage godhuu dandeessa. Ijoollummaa tantee yoo manage godhuu dadhabde, gaafa guddatte manage godhuu hin dandeessu. Kan imagine namni kun amata isaa amata 25 yookaan isaa amata 26 akka karoorfatee gaafa amata 50 akkuma pilaana isaatti, akkuma karoora isaatti rabbiinis godhee fi, you see, waggaa 50tti already maal tahee jira? Mutaqaa'id akka jedhanitti yookaan already retire yookaan akka afaan keenyatti soorama bahee jedhanii miire, soorama bahee jechuudha. So hogguma hundaa'u "What is next?" jedhee naan jee. Itti aantee maaltu itti aana? Arra ijoolleedha, boru nama guddaadha. Arra humna ni qabda, boru humna hin qabdu. Arra yeroo ni qabda, boru yeroo hin qabdu. You see, har'aan tana yeroo itti waan hedduu dubbistuu qabda, itti dubbisi. Har'aan tana waan irraa baruu qabdu, waan yeroo bal'oodha qabna baay'ee yeroo ammaa tana keessatti, umrii ijoollummaa tana keessatti. Yoo umrii ijoollummaa kan keetitti invest akka gaariitti godhuu dadhabde, yoo ni fiteessee yeroo tantee kan gubdu taate, amata 50 irratti eessatti farkuu dandeessaati? Kana ergaan inni naa dabarse. Kana ergaan inni anis isinii dabarsu. Maaliif irra hedduun keenya karoora of duraa hin qabnu? Jiruu teenya tana, ijoollummaa teenya usneetuma nyaanna. Even yeroo teenya nyaachuu keenya hokkoon ishees isaanii ilaalaa hin jirru. Yeroo teenya usneetuma waan ta'uuf waan hin taane irratti fixaa jirra. Yeroon tun hin deebitu. Yeroo tantee yoon ifee akka gaariitti conscious taatee kanan godhuu qaba. Namoota maal naan jee gorsa san keessatti, don't waste your time with people, negative people especially. Warroota yeroo kan keetiif value kun kennine, warroota akka gaariitti yeroodhaaf bakka hin kennine wajjin yeroo tante hin guyyinu. Maaliifi dhugumattuu akka yeroo tante ati properly fayyadamtu warroota si godhan wajjin deemuudha qabdaadha. Karoora kan keetii wajjin deemuudha qabdaadha. Karoorri kan kee sun jaalannee jibbinee waggaan 25 san dhufte qaallichi kun waan jiisan achiif godhatee jira. Amma wanni ati karoorfattu waan guddoo ta'uu dhabuun mala, jiruu tanteetiif garuu karoora ni qabda ati. Hangam takka waan daleedu irratti ati itti amantee goal baafattee yookaan karoora baafattee, hangam takka karaa umrii tanteetii deemaa jirta, akka gaariitti if gaafachuudha qabdaadha. So wanni har'aan tanaati hin habaqaaliin yookaan hin dhaabin siif hin guddatu. Duba akka namni goal dhabeen jiru yaaboo anillee asumatti rakkadhee, nama hedduutu rakkataa jira. Akkamitti karoora jechuun maal jechuudhaan jennu yookaan akkamiin itti karoorfadha jeetiin gaafadhe, karoora kiyya kan akkamiin irratti dalaguu danda'a jennaan, dhaga'inaan jee, akkamiin yooni fi gaara tokko bahuudhaaf adeemtu taate, gaaran baay'attee kaateen deemtu naan jee, maal godhuu qabda jee, haramiin gaara kana bahan jettee መነሻ point yookaan beginning point barbaaduu qabda jechuudha. Point kaka'umsaa eessarraa kaana, karaan kami? Then karaa kana keessatti maaltu jira? Waa hedduu jira. Gufuutu jira. Yes, indeed. Karaa kanarra karaan haalan gadootu jira taha, yookaan karaa haalan olootu jira taha, yookaan karaa haalan qoreen irra hedduutu jira taha. So ati karaa kan kee kana hogguun fi deemuudhaaf tilmaamatte gaara san bahu yoo tahe, gaara kana bahuudhaaf karaan kan kee kun yoon fi gaara kana kan naannahu tahe, naannoo ofiif qopheessuudha qabda. Guddinni yookaan karoorri yookaan mul'anni ati usteetuma guyyaa tokkoo fi halkan tokkotti bira hin geessuu naan jeetiiti na gorsee jechuudha qaallichi kun. Well, so hogguu sanaatti hogguma hundaa'u yoo fi if guddisuudhaaf akkasitti karoorfattu taate, eessarraa ka'eeti, eessan jira arra, eessan jira arra, bakka tamiin jira arra, maaliin harkaa qaba, waan hin harkaa qabu kanaan ka'uudhaaf maaltu na barbaachisa, haramirraa hin ka'a, pointiin an exactly irraa ka'u kun eessa, saniin booda eessatti hin deemuu deema jettee deep inside teessee jiruu tantee tana, guyyaa kan kee, umrii tantee, fayyaa kan kee hin irraanfatina. Hogguu umriin isaa amata 50 qaalicha kuwwaa takka dalagaan jiru jechuun maal jechuudha? Well, hawaasa isaanii tajaajila yeroo isaatiin ispoortii osoo guyyaa guutuu ispoortii dalagaa oolee, baay'ee namni tokko egaa umriin isaa kotteen booda ijoollee ta'uu ni danda'a. Osoo guyyaa guutuu ispoortii dalagaa oolee, osoo guyyaa guutuu dalagaa oolee, namni tokko umriin isaa amata 50 taanan akka umriin isaa gaafa amata 25 tahee dalaguu ni danda'a. Osoo fi guyyaa guutuu kitaaba dubbisaa oolee, umriin isaa gaafa ama 25tti dubbisuu jalqabuu fi umriin tante amata 50tti dubbisuu jalqabuun walqixa ni taha? Walqixa hin ta'u. Saniifuu dhaamsi kiyya kaarraa, waggaa 50 karoora waggaa 50 yoo ka qabaattu taate, akkuma qaalichi kun na gorse, of course dalagaan akkan jiruuti yaa'anii fooyyessee jiruuti karooran jiraadhu kan na godheessa. Gorsa kana kan hin dhagaye almost amata 9 dura. Karoora saniin hin dalagee bakka narra jiru kana gahe. So hundi keessanuu akka dhaamsa kiyya har'aa kana irraa akka gaariitti waa hubattaniin abdii qabaa. Dhaamsa bareedaadha, jiruu tantee keessa gatteessee akka itti if gaafattee if xiinxaltee adeemsa kan kee fattashtu si godha jedheetiin amanaa. Gaa of course akka gaariitti irraa fayyadamtan jedheetiin amanaa. So namoota hedduu viidiyoon kun bira gahuu waan qabuuf maal godhuudhaan, share walii godhuudhaan, like godhuudhaan, akkasumatti subscribe godhuudhaan nama hedduu bira akka gahu godhaa, nullee jajjabeessaadha. Turtii gaarii, horaa bulaa, galatoomaa.